The fifth most common question asked by the non-Muslim is, why does Islam allow a Muslim man who have more than one wife? What does Islam say? Gaafii baramtuu warri musliman ta'in gaafatan tana keessaa shanaffaa amantiin islaamaa dhiirti takka jaartii takka ol fuudhu maaliif hayyamti gaafii jettuudha. Kanarratti amantiin islaamaa maal jetti? Rabbiin quraana keessatti suuraa An-Nisaa aayata 3 irratti akkana jedha. Dubartoota irraa tafee tan teessiniif bareeddee fuudha. 2 yookiin 3 yookiin 4 fuudha. Yoo haqasii eeguu keessa waliin qixxeessinuu sodaattan ammoo takkuma qofa fuudhaa jedha. 2 yookiin 3 yookiin 4 fuudha. Yoo haqasii eeguu keessatti waliin qixxeessinuu sodaattan ammoo takkuma qofa fuudhaa jedha. Kana jechuun yoo haqa isaanii eeguu keessa wal qixxeessuu dandeesse qofa dubartii 2 3 yookiin 4 fuudhuu dandeessa. Yoo hin dandeenye garuu takkuma qofa fuudhuu qabda. Ammaas quraanni suuraa An-Nisaa aayata 229 irratti akkana jedha. Jaartiilee teessan jaalala keessa wal qixxeessuu hin dandeessan osoo bolaltanillee garuu bultii keessatti guutumaa guutuu garee isii takkaa gortanii taarrarraastanii hin dhiisinaa jedha. Irra hedduun nama amantii islaamaa keessa jaartii 4 fuutee qabaachuun dirqama jedhanii yaadan. Islaamummaa keessa jaartii 4 fuudhuun dirqamaa miti garuu filannaadha. Akka filmaataatti dhiyaate. Amantii islaamaa keessa dubartii takka ol fuudhuun filannaadha. Waan kanaan mubaaha jennaan. Garuu yoo dubartii takka ol fuutee wal qixxeessuu hin danda'in hogguus rakkoo hamtuu keessa jirta. Kanaafuu yoo dubartii takka ol fuutan isaan hunda jidduutti haqa dalaguun sirratti dirqama jechuudha. Mee xiinxallee haa laallu. Sababaa loojikaa haa amantiin islaamaa dhiirtii islaamaa takka dubartii takka ol fuudhuu maaliif hayyama gooteef waan jiru xiinxallee haa laallu. Uumamaan akka beenutti dhiiraa fi dhalaan reeshiyoo takkaa'uu haala walqixa ta'e irra dhalatan. Garuu sadarkuma piidiyaatirik keessattuu umruma ijoollummaa keessattuu ogeessa fayyaa kamiyyuu yoo gaafattan meedikaalii takkaa'uu akka fayyaatti saalli dubartiidhaa dhiiraarra akka jabaa ta'e isiniif himan. Ijoollee dubaraatu ijoollee dhiiraarra jarmiiwwanii fi dhukkuboota adda addaa ofirraa ittisuuf dandeettii irra qaba. Sadarkaa piidiyaatirik takkaa'uu umruma ijoollummaa tanattuu du'a ijoollee dhiiraatii fi ijoollee dhalaa yoo bira qabnee ilaalle du'a ijoollee dhiiraatu irra heddummaata. Kanaafuu sadarkuma piidiyaatirik jedhamu kanarrattuu lakkoofsa warra dhalaatu warra dhiiraarra caala jechuudha. Yeroo ammaa waraana takkaa'uu lola hedduutu ta'aa jira. Lolarrattis jara dhiiraa kanaatu jara dhalaarra dhumaa jira. Jiruu fi jireenya keessatti sababaa balaa adda addaatiin duutu jira. Sababaa alkooliitiinis, sababaa drug addiction takkaa'uu araada qoricha badaatiin qabamuunis, akkasuma sababa dhukkuba adda addaatiinis duutu jira. Dhimmoota kanneen hundarrattuu ammaas warra dhiiraatu warra dubartootaa kanarra baay'inaan du'aa jira. Akka to'annii yookiin istaatiksii yeroo ammaa nu garsiisutti avareejii yookiin jiddugaleessi umrii jireenya dubartootaa avareejii umrii jireenya dhiiraa ni caala. Dubartootaatu umrii dheertuu irra jiraata. Arraan tan addunyaa tanarra baay'ina lakkoofsa dubartootaatu baay'ina lakkoofsa dhiiraa caala. Biyyoota addunyaa sadaffaa muraasa keessatti biyya akka Indiyaa taniin irraa dhufe keessatti baay'inni lakkoofsa dubartootaa warra dhiiraatii gadi. Sababni kun ta'eefis female infanticide takkaa'uu ilmoon dhalatte yoo dhalaa taate beekaa ajjeesuu fi female feticide takkaa'uu yoo ilmoon garaa jirtu san dhalaa taate ulfasan waan garaa baasaniif. Kanaaf Indiyaa keessa lakkoofsi dubartootaa warra dhiiraatii gatte. Sagantaa mata duree Let Her Die jettu takka dhaadannoo barreessanii jala hiriiran BBC irra dhiyaate takkaatu ture. Gaazexeessituun lammii British maqaansi Emily Buchanan jedhamtu takka akkana jette. Guyyatti daa'imman garaa jiran 3 oliitu eega dhalaa ta'uun isaanii adda baafameen booda garaa baafamaa jira jettee gabaaste. Biyya Indiyaa qofa keessatti ilmoon garaa jirtu 3 oliitu dhalaa ta'uunsi eega beekame booda baafamee darbama. Yoo lakkoofsa kana 365 hin baay'isne lakkoofsa guyyoota waggaa tokko keessa jiruuti yoo baay'isne Indiyaa keessatti daa'imman dhalachuun gahin miliyoona takka oliitu waggaadhaan dhalaa ta'uunsi eega beekan booda garaa baafamee darbamaa jira. Akka gabaasa hospitaala mootummaa bulchiinsa Taamil Naaduutti daa'imman dhalaata lubbuun dhalatan 10 keessa 4 ni ajjeefaman. Sila aadaan badduun akkanaatun ta daa'imni garaa jirtu yoo dhalaa taate garaa baasuutii fi ta daa'imni dhalatte yoo dhalaa taate ajjeesuudhaa kun osoo dhaabbatte Indiyuma keessattuu gadaalee muraasa booda lakkoofsi dubartootaa warra dhiiraatiin achi taa'e jechuuf ta'a. Yeroo ammaan tana addunyaa guutuutti xiinxallee olaallees baay'ina lakkoofsa dubartootaatu baay'ina lakkoofsa dhiiraarra hedduudha. Magaalaa New York qofa keessatti baay'inni lakkoofsa dubartootaa baay'ina dhiiraarra miliyoona takka oliin caala. USA qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraarra miliyoona 7.8 caala. UK qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina dhiiraarra miliyoona 4 caala. Jarman qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraarra miliyoona 5 caala.
Raashiyaa qofa keessatti baay'inni dubartootaa baay'ina warra dhiiraarra miliyoona 9 caala. Addunyaa tana guutuu keessattis baay'inni dubartootaa miliyoona meeqaan akka baay'ina warra dhiiraa caalu Rabbii tokkicha qofaatu beeka. Yoo yaada warra musliman ta'ini dhiirtii hundi dhaluma takka qofa fuudhu qabdi jechuun khanii walii galu taate mee obboleettiin tiyya yookiin obboleettiin teessan takka USA keessa jiraatti jennee haa fudhannu. Yoo magaalaan qoob baatu taate jechuun dubartoonni hundi jaarsa tokko matamatatti yoo harkatan taate ammallee dubartoota miliyoona 7.8tu osoo jaarsan harkanne hafa jechuudha. Rabbi nutti hin godhini yoo obboleettiin tiyya yookiin obboleettiin teessa USA jiraattu taate isiinis warra jaarsan harkatin miliyoona 7.8 kana keessa yoo jiraatte filannaa kam qabdime? Filmaanni isiin qabdu takkaa nama duraanuu jaartii qabutti heerumuu yookiin ammoo meeshaa hawaasaa ta'uudha. Meeshaa hawaasaa namni hedduun Dr. Zakir Naik jecha ulfaataa akkanaa kana moonaan jechuu mala. Jecha yaada jallaa dabarsu haammoo dhageetti tolu kan hin fayyadamuu danda'u kana qofa. Jecha kana waliin hin harkadha jee yaadu. Filmaata biraan qabdu. Takkaa nama duraan fuudhee jaartii qabutti heerumuu takkaa ammoo meeshaa hawaasaa ta'uudha. Ameerikaa keessatti jaalallee garayyuu takkaahuu goshoo yookiin sanyoo qabaachuun waan baramaadha. Akka to'anni takkaa'u istaatiksiin Ameerikaa nu agarsiisutti Ameerikaa keessatti dhiirti takka osoo adabattee jaartii takka wajjin bultiin jaariin dura jiddugalaan dubartoota adda addaa 8 wajjin walqunnamtii saalaa raawwata. Dhala adda addaa 8 wajji. Gariin 5 qabaachuu mala, gariin 10, gariinis 20 qabaachuu mala. Osoon fuudhin duraa averaajitti dhala adda addaa ta'u wajjin sagaggaalu 8 qabu. Eega fuudhee booda ammoo meeqa akka qabu gaa kan istaatiksiin nu agarsiisus hin jiru. Ta'us garuu fuudhuu isaatiin dura jiddugalaan waa hillan 8 walqunnamtii saalaa wajji godhu qaba. Jaalallee garayyuu takkaa'u goshoo qabaachuun Ameerikaa keessatti aadaa beekamtuudha humaa rakkoo takka illee hin qabdu. 10, 20 qabaachuun rakkoon qabdu. Garuu haadha warraa 2 qabaachuun laagaa isaanii gaddabruu diddi. Beeytanii dubartiin takka dhiira takkaaf yoo haadha warraa lammaffaa taate kabajaadhaa harkatti. Mirgaas ni harkatti. Jiruu nagaa qabbanootu jiraatti. Jiruu barakaa kabajaan mirga guutuu wajji jiraatti. Dubartiin takka yoo jaalallee garayyuu takkaa'u goshoo taate ammoo mirgan harkattu eegumsaas hin qabdu. Jiruu fokkottuu jiruu xiqqeenyaa jiraatti. Amantiin Islaamaa waan akkanaatiif jecha dubartoota tiisuudhaaf jecha dhiirti gariin akka jaartii takka wal fuudhan ayyama gooteef. Yoo namni tokko dubartiin jaarsasii nama wajji qooddachuu barbaaddu hin jirtu jeene hime anis waliifiin galaan mormii takka illee hin qabu. Haaluma nagiyaa fadha keessattuu dubartiin jaarsa isii akka namni biraa isii wajji qooddatu feetu takka illee hin jirtu. Tanarratti walii galla. Garuu shari'aan Islaamaa khasaaraa guddoo hambisuuf jecha khasaaraa xiqqoo haa fudhannu jetti. Kana jechuun intalti muslimaa gaariin takka haala addunyaan keessa jirtu quba qabdu takka jaarsasii qooddattee obboleettiinsii akka meeshaa hawaasaa hin taane godhuun humaa takka illee isitti hin ulfaatu. Yoo dubartiin naamusa qabdu takkaan ati dhiirasi dura jaartii qabuuf jaartii ta'uu filattamoo meeshaa hawaasaa ta'uudha filatta jettanii osoo gaafattanii dubartiin naamusa qabdu hundi kaduraa san filatti. Gaafiilee baramoo ta'an toorri musliman ta'in gaafatan tana keessaa tajaaffaa yoo amantiin Islaamaa dhiirti takka dubartii takka ol fuudhuu hayyama gootuuf taate maaliif dubartiin takka hoo akka dhiira takka ol heerumtu hayyamuu fi didde gaafii jettuudha. Waa'ee dubartii fuudhuu laalchisee bifa fuudhaa fi heerumaa laalchisee suuraa An-Nisaa ayata 22 hanga 24 irratti Quraanni bal'inaan adda foo'ee kaa'ee jira. Suuraa An-Nisaa ayata 24 irratti Rabbiin dubartoota irraa jaarsa qabdu fuudhuun dhoorkaadha jedhee jira. Kana jechuun amantii Islaamaa keessatti dubartiin takka abbaa warraa tokko wal qabaachuu hin dandeessu jechuudha. Sababaa dhugaa ka dubartiin takka dhiira takka wal qabaachuun dhoorkaa taateef isinii muqiyyaan duratti hanqinuma duraanuu jiru yaadadhaa. Dubartoonni jaarsa harkachuu irrattuu hanqinaatu jira. Kanaafuu dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaattu taate hanqinni kun daranuu hammaachaa deema. Rakkinni kun dachaan baay'ate jechuudha. Mee sababaa loojikaa takkaawuu waan dhugaa amantiin Islaamaa dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuu dhoorkiteef maal akka taate xiinxallee ilaallu. Yoo dhiirti takka dubartii takka wal fuudheef jalaa qabaate bultii san keessatti sogguu ilmoon dhalatte abbaan ilmoo saniitii fi haati ilmoo sanii eenyu akka taate laaftuma beekuu dandeessa. Garuu yoo dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaattee ilmoonis kadhalattu taate haadha ilmoo sanii beekuu ni dandeessa. Garuu abbaan ilmoo sanii eenyu akka ta'e adda baafachuun hedduu isin dhiba. Yoo mucaa kana galmeessisuuf mana barnootaa geessitanii maqaan abbaa isaa eenyu jedhanii isin gaafatan maqaa abbaa lamaa himuun dirqama isinitti ta'uu mala jechuudha. Arraan tana saayikooloojistoonni
Akka saayikooloojii jirutti ijoolleen takka fayyaa guutuudhaan guddachuuf haadha abbaa isaanii sirriitti adda baasanii beekuun akkaan barbaachisaadha. Keessaafuu eenyummaa abbaa isaanii beekuun haalaan bu'aa qaba jaan. Ijoolleen yoo maatii isaanii kan beekne taate meentaal tiraawomaa takkaa dhukkuba rakkina sammuu hamaadhaan qabaman jaan. Arraan tan eega saayinsiin akkana dura deemte kana booda qorannoon DNA'tii fi qorannoon jeenetik jaamtu jiraachuu siin hin beeka. Qorannoon tun guutuu sirrii ta'uun mirkanaa'uu baatus qorannoolee tanaanis abbaan eenyu akka ta'ee fi haati eenyu akka taate beekuun danda'amee jira. Garuu mee qorannoon tun waggoota muraasa booda guutuu sirrii mirkanaa'uu ni dandeessi jeetu yoo walii galeen dubbiin tun dhiyeenyuma kana dhufte. Amata dilaa madura dabarsine keessa wanti DNA testing fi genetic testing jaamu hin jiru. Sababaan dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuun itti dhorkaa taateef kana qofaa miti. Sababaan biraatis hedduutu jira. Fakkeenyaaf akka saayinsiin jettutti dhiiraa fi dhalaa wal bira qabne yoo laalle dhiirti polygamous in nature takkaahuu uumamumaanuu dhiirti fedhii jaartii takka ol qabaachuutti qaban. Yeroo ammaa saayinsiin akka jettutti yeroo dubartootatti heeyidiin takkaahuu marsaan dhiigaatti dhufe jijjiirama haala amalaatii fi jijjiirama xiinsammuu takkaahuu saayikooloojii sammuu isaanii keessatti uumamuutu jira. Sababa kanaaf jecha yeroo takkatti jaartii nama hedduu ta'uudhaan qooda sii raawwachuu hin dandeessu. Garuu dhiirti rakkoo akkanaa waan hin qabneef jaarsa nama hedduu ta'ee yeroo takkatti qooda isaa baachuu ni danda'a. Dabalataan yoo dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaatte yookiin nama wal qunnamtii saalaa wajjin raawwatu tokko ol qabaatte osoo isaan hundinuu waliif amanamoo ta'aniiru dhukkuboonni garaagaraa kan akka venereal disease jedhamuu fi dhukkuboonni wal qunnamtii saalaatiin daddabran hedduun isiirraa uumamuu danda'a. Dhukkubni kun gara jaarsasii hundattuu deebi'uu danda'a. Akka saayinsiin jettutti ammaas dhiirti takka yoo nama wal qunnamtii saalaa wajjin raawwatu takka ol qabaatte yookiin jaarti takka ol qabaate yoo isaan hundinuu waliif amanamoo ta'an carraan dhukkubni venereal disease jedhamuu fi dhukkubni wal qunnamtii saalaatiin daddabru isaan jidduutti argamuudha akkaan xiqqaadha jaan. Akka saayinsawaa fi akka fayyaatittis dhiirti takka jaartii takka ol qabaachuun rakkoo hin qabu. Garuu dubartiin takka jaarsa tokko ol qabaachuun rakkoo guddoo fiddi. So scientifically also and medically it's no problem for a man to have more than one wife, but it's problematic for a woman to have more than one husband. Gachana jajjabaa ofiin itti fannu. Kabajamtoota hordoftoota Nuurul Hudaa sagantaalee Nuurul Hudaatii fi viidiyoo adda addaa qulqullinaan hordofuuf YouTube keenya subscribe gochuu hin irraanfatina. Nuurul Hudaa soora qalbii musliimaa.